jalatam tota dawat tota televisyen Oromia. Ega saati kesuma nanalufu iti sini dia turaginya jira harras ga kesuma kabani sini dia nera kesuma kini hara ambassador daggifee bulaa jedam. Yero amma biyota fu kesati ambassador tani tajajila jirani biyota Uganda, Rwanda, Burundi fi Congo da. Ega ambassador Ethiopia biyota kanati jechuda. Me mutanno fi mudanno nisani yero jollum marake mal fakkata lata hamma tumra koppi kenyati onu fana turtan wan ta undayu isanira ubachu dandesani nu fana turajenna tega ambassador daggifee bulaa bella me kenyanu kabajjani saati kana mungkin tani nu argamu kesanif maka dapat radio televisyen Oromiatin baik yang singgala tepada ulfada yang jeda ane yang singgala tepada ulfada ega ambassador daggifee bulaa me da umma sarra ka ani esa ka ani te sadarka amma irrejiran kana gahan itu dalau ta kesan raka tani me akabitin wabistu me gana Tole gai, duran dulce saganta kan rati ke semua tayuan ni ada fi gudani singgalah tifa coba berada. Aku ma gafi nadi ati rakau denda uti don alo takoti lit awal lagati duran ana nole kabba jerama yero makan mo sayon nole jerame ti kan wamamu atau male wagai duraf Anak aku boleh wajinin kantor awan tetaf. Amma garu bulci sab jerame dola mati ada aku dah mera. Karen tiad alat des nanu sana cuma di dandama. Karena raka udan kesatu mana barumsa saderka tokofa acuma sayono leu karen bodab besudu jerame utini karen berade kuta tokama jahat cura. Atau malay kesatu kuta atau kofi kuta lama kara walda makan Yesus walda kesatu mandi baru masa itu kompresifamu kanaf kuta atau kofi kuta lama yerojal kabatif aci kesatu kan imbarat deh sabo da debas udah jadi mukana lagi afri amma jata citi barat deh torbama kuda lama timo lalo aira doja damu aci malit awal lagi kesa mana berum sa machinery da aci keset torbama kula lamati barat dechuda kanaf wali rafa gu yo tau male rakon mana berum sa irosa na wan tajruf ali berum sa koti si doin te barat dekana fakata chuda mega yero jo lumasan duru badiyati oga baratamu mana berum sa fagoda Akai fagu dua fatani bapa utu jira mal pakat orang dek kena kunwa isi muda telat. Aye, tole gay, kena aku main selaje de kesat tu mani berum saya kayu rom makan amiti. Fagu dah mana kenyara saati toko kari ni fagatu. Kesat tu kuta Afrika si amajati rom baradu saati toko toko di meni kari baradu. Guyachi olta, irosa nama saati kuraniti. Guia walak kasin turre, guia gutu sinjeram kuda niti bata, guia gutu acolta, akai romma kan akwar magalaga na nyata bata endem tu, akai ibu kisi tina katte bata endem ta, akai ingkuni ho asairo ofitina tu, si gubak kasit tofra, kabati kan niti furat endem tu, akai ingkuni amma guia mana berum sabarat tu ti, ing kabana, kanaf guia wantinya atau wantinya ref, akhirnya nanya ane, bishani mula ke itisab bishani jalan toko jiran. Gubara ni kamale itu uga, ati mojalan balaf ute isan udah cura kanaf, kesat tu kuta afuri amma jati orang barat de kanakanin fakatu, kanaduwa mautun tain, warike njaga nama gana mayor mana barum sadebnu, daku afinu tiket nani, ane mana iti babura kenye. Galgalam moyero dia bino dasi seni nuti ke nuho asa mata rakyatte bahate dia mta si gubade ma futhegal tercura. Kanaf
yeroo mana barumsaa barattu barumsa barachuu duwwaatu hin ta'in barumsaa wajjinis wal qabsiifte maatii keetiifis kan ta'u waan biraas tajaajila laatta. Kanaaf yeroo ammoo mana barumsaati manatti galtu immoo simbeelessu maaliif dhibantaa kee yookaan warra wajjin barattu wajjiniin karaarra kubbaa taphataa deemtaa beellisitti hin dhagahamu galgala kaniiti manatti galtu. Caalmaatti akkoo koo biratti hin guddadhe waan hin ta'eef waan namni guyyaa guutuu nyaataa oole hunda walitti qabde galgala naalaatti. Akkana jalaan baanee galgala naalaatti sana nyaadha jechuudha. Kanaaf kutaa afurii kaase keessattuu amma kutaa jaatti akkasii. Kana boodammoo kutaa torbaa kaase amma 12tti laaloo ayiraa jechuun aanaa noolee kaabbaarraa kaatee laaloo ayiraa dhaquun jechuun noolee keessa baataa. Yuubdoo keessa baataa hattee ayira gullisoo jedhama yeroo sana jiratta. Kanaaf miillaan yuubdoo keessa baata. Yuubdoo jechuun bakka warqeetti lommoxaniidha. Kanaaf aduun isaas gubaa yeroo karaa sanarra deemtu immoo akkamaa kana konkolaataan hin jiru miillaan deemna. Halkan sa'aatii sagalitti kaatee galgala kan itti achitti galtu. Kanaaf karaarra kan ammoo yeroo wanti nyaata wanta jirreef warri keenya nuugii tumanii akaayii wajjiniin sii kennu. Ashaboo waan qabuuf inni immoo si dheebosa yeroo nyaattu. Sanaaf immoo bishaantu barbaachisa. Bishaan immoo karaarraan argamu. Kanaaf mana namaatti gortee bishaan kadhataa dhugaa itti mana barumsaa kan itti hidhattu. Kanaaf ji'a sadiini kan hin deebi'u yeroo sana. Mishiniiriitti yeroo baradde faranjootatu na gargaaraa ture. Achuman taa'a wanta ta'eef wanta nyaattuu fi wanta dhudduu wanta irra ciiftu irratti rakkoon hin jiru. Achuma gibbii mishinii yookaan immoo masaraa mishinirii sana keessa waan teenyuuf rakkoo wanti narra ga'een jiru torbaamma 12tti haala gaariitiin hin baradhachuu hin danda'ama. Garuu maatii koo ilaaluudhaaf ji'a sadiitti isheen deebi'an suni chaalenjii guddaadha. Waan sirakkisa yeroo tokko tokko aduunsi gubaa karaa dheeraadha miilli keessi dhubbaa rakkisaadha. Amma garuu manneen barnootaa sadarkaan lammaffaa iddoo hundumaa jira wanta ta'eef utuu akka ammaa ta'e akka sana hin gubannu jechuudha. Ayyega isa kana yaadattan yeroo ijoollummaa keessanii mee akkam ture sadarkaan barumsa keessanii yeroo kana akkanatti karaa dheeraa kana deemtanii rakkoon kun hundi isin mudate mee ijoolleen yeroo sanii barumsi isaanii akkam ture sadarkaan isaan qabatan? Tole gaayi barumsi yeroo sanaa dhugaa dubbachuudhaaf baay'ee gaariidha jechuun ni danda'ama. Tokkoffaayi waan tajaajila yookaan immoo kitaabileen adda addaa kubbaan adda addaa kun illee jiru. Garuu barsiisoti si barsiisan ogummaa qabu, dandeettii qabu, naamusa qabu, maatii keenyaa wajjiniin immoo walitti dhufeenyi isaanii baay'ee cimaadha. Keessattuu yeroo waa tokko tokko qophaa'u barsiisaa fudhanneeti kan nuyi manatti gallu. Kanaaf barataadhaa fi barsiisaan walitti dhufeenyi keenya baay'ee gaariidha jechuun ni danda'ama. Barsiisaan hin kabajamaa, sodaachuunis jira. Innis immoo yeroo si barsiisu mucaa kana barsiisa sadarkaa tokkoon ga'utu narra raata jedheeti kan inni barsiisu waan ta'eef kun akka waan gaariitti ilaalamuu hin danda'ama. Kana keessatti egaa barumsa yeroo barattu guyyaa guutuu ganama baatee deemta. Guyyaachi oolta. Guyyaa qayyabachuu hin dandeessu. Si dadhabsiisa muka jala ciisaa oolta. Galgala yeroo manatti galtu immoo ibsaan hin jiru akkamaa kana. Kanaaf maal goonaa? Korraazii kan jedhamu kun jira miti isa gargaaramna. Yeroo tokko tokko immoo qobboon jira. Qobboo jechuun ija isaa fuutee muka mukatti dirtee akka mashaamaa jedhan akkasittiin itti gargaaramta. Kanaaf keessattuu sadarkaa tokkoffaa irratti yeroo baradhe haalli barumsaa sun baay'ee gaarii ture jechuun ni danda'ama. Kanarraa kanaaf kan haayiskuulii yeroo hin naqu maaliif mana barumsaa kan mootummaarraani kan mishiinerii kan hin naqe. Kanaaf ayira yeroo naquu kutaa 7ffaa yeroo jalqabu simisteera jalqabaatti akkanatti cimuu barbaade. Lammaffaa irratti garuu kutaa sana keessa kan jiran keessa lammaffaan ba'e. Barumsiisa booda natti mi'aawuu danda'e, natti toluu danda'e. Kanaaf barumsa irratti keessattuu sadarkaa lammaffaa yeroo barannu halkan guutuutti qayyabataa kan jiru. Ibsaan jira, wanti hundumtuu guutee jira wanta ta'eef barumsa irratti keessattuu barataan yeroo sana jiru. Wal dorgommiitu jira. Tokko tokko waan dorgomuuf barsiisotis immoo dandeettii isaanii cimaa wanta ta'eef nama qaranii baasuu irratti rakkoon hin turre. Yoo dadhabinuma barataa yoo ta'e malee haala gaariitiin kan ture jechuun ni danda'ama.
Egame ga dawotonis gafachu dandawuti amma wasadar kamali raga halla ta barumsan e gai barumsan ani barumsa kutakur ala margan fite boda gidduti turetam gar barumsa tikandebi e sababa dadda tikanture isa boda seirani degree jal kawa furadde geggesu mabuka leadership inimo degree lamafa furadde rechuda tari amalle gara fulduda tutam fufade yade malifi barumsi umurida miti carran sa jirata yejinan halitti barachu nanda man jirata yenani ijolle ke nyebarsi za no sofi ke ja barachu daf isani fisi momo hamile gudda wanta tawfi ittifufuni nanda mare naman ayega mega yero jo lumma kasti baratani irtani mi darga gumma ke san ke satti ho wani samuda terala ta ega idarga gummani yero jedamu abaye kasun indedda maga tokko umurinna ma yero de musi ramfatati kanete demtu atawu male kesettunu ani kanenna ladde kan sila jere li tawal lagga wanda tayef machinery da kan bayetu amantadan darga gesis wantu dumtus qabame wanda jirufi akbar badde tawu ndendesu namusu marattechu barbade tan atau malaika na kesatti darga gesa na mitega wangara gara wati samude tu baye tu jira atau male sana kesa akuma darga gesa to kotti jalala na mabqabdu mulisa di mun jira chu danda wangara gara ti kan jiru garu wa unda ibsoni rakisa wanta taye fi wa baye tu jira chu ni danda ma mega nakano de fanno argetti ga yero darga gummasani sirna dargi kessa wantoni tokko sin akamudatetti beerawi faa fisin nandesun yokanmo akabeerawi dem tan sin taisu da sin rakisu faa tu jira jira dugada kun me nan fakka dargi ni ga kuma be kamu sirna dargi kana idan amma dubbacu ni na marakisa wa baaje to jira wanta tayefe yero sana kessa sirna dargi kessa dugadu bacchu daf mirga ke kabachi fachu dandesu akabar bade darga ge sidemu ndendeu akabar bade bilisata e family sa o kamati sa wajinjirachu ndendeu wangara garati kan ture kanafan kan iyada dumale ne kesatto yeroni lalu ayrati baraddu high school yeron baraddochu ne ani calmati yero sana kara amantiti ni baye strongi da kan ture gama biratin mo dargin dargaggoti waldada na kagurman da kaninni tidagura kaninni baratto ta kana o kanim dargaggota kana samusa ne jijjira ture o kanim mo biya e guda fi berawu tidirna kan jidu kana akadema ne da kanin barbadu ataw malian guddan ture ijol malifi mana barumsa sadar kala mafakanini tumure baradi bakura sagalifi torbatami saddeeti kanaf yero sana ka wantinu raga ga torbato ko tokko jira fakkenyu wala wala maduwa ka su barbaade fakkenyaf lalo ayrati yero ne ana ko tigalu walda dirga gota kanaf in barbaade mta jira ni tina barbaadu anganama alkan saati sagalitti bayetan lalo ayrati kute namichinni durataani walda dirga gota sun immo ganama saati lamatti microphone fudate gama mana ke nya dabate akka indim ne barbadam tan barbadam te ina wa man ganaman sokke alkanjala bayar kan kute sokkeran toko kana lamatan mo lalo ayrati wanti ture malinni ke satto amanti da wajji wal qabsise almost garaguya kudani idamera sin sochi dirga gota kana cimsitani mal mal jere wa baje da kan ture garaguya kudani da me matin ko sin dagani namo nabe ku tuwa tokko cittina fida ture kanaf kana wajji wal qabame yero ilalamu halli yero sana ture duga dubbachu daf hala garin ture dirga gota fis dirga gota kawar baden demun dandan yero unda kararra yero demto enyu to dudde ko duba jira yette so data kan ite demto alkanis yero raftu kan mo so data bulta kanaf rakko kasakasi kun turera jechu barbaade tan na toga me asmatte so biran dabringa amma sin akasta tani rakko kan honda ke sa dabartani baratani irtani dalota amma jiruf me gama barnota tin
hal mijataa margame kanat fayyadamani maal gochuu qaba ergaa jedhu asumaanii dabarsanii bira dabarre. Tole gaayi waa'ee barumsaa yeroo dubbannu keessattuu dargaggeessi tokko bara dargaggummaasaa irratti sirriitti hojjechuutu irra jiraata. Maaliif barri dargaggummaasaa kun jireenyasaa gara fuula duraatti kan inni murteessu. Yoo asirratti feelii godhe yookaan immoo hojjechuu dadhabe jireenyi isaa gara fuula duraa kun rakkoo guddaarra kan inni bu'u. Kanaaf bara dargaggummaa keetii waan sirraa eegamu, waan sammuun kee ajaje, waan akkaataa dandeettii keetitti waan sii ta'u hojjechuutu sirra jiraata. Kun baay'ee murteessaadha. Keessattuu waa'ee barumsaa yeroo dubbannu barumsa jechuun miinsiidha. Miinsi jechuun waa tokko irraa kaatee waa tokko bira ga'uu kan ittiin dandeessu. Akka meeshaatti kan si gargaaru jechuudha. Maaliif namni tokko utuu hin baratin naqee waajjira keessa taa'ee hojjechuu hin danda'u. Achi ga'uudhaaf kun tools yookaan immoo akka daandiitti nama fayyada. Kanaaf kana sirriitti ilaaluun murteessaadha. Maaliif mana barumsaa keessatti feelii goote jennaan, mana barumsaa keessatti dadhabdee jennaan jireenya kee irratti rakkoo guddaadha kan inni qabu. Kan of duraati irratti. Akkuma kanammoo yoo barumsa galuullee baattee mana maatii kee wajjin jiraatte oomishtee qottee sirriitti argachuu baattee jennaan jireenya kee fuulduraa irrattis rakkoo guddaa qaba. Kanaaf kana wal bira qabanii akkamittiin jireenya koo namni tokko yeroo dhalatu biyya lafaa kanarraa faamilii isaa yookaan maatii isaa wajjin bara baraan jiraachuun miti. Isaanirraa addaan bahee jiraachuun sanaaf. Kanaaf immoo haala mijeeffachuutu irraata. Faamiliin yookaan maatiin amma umuriinsaa sadarkaa tokko ga'utti kan inni gargaaru. Isa booda kan isaa miti. Fakkeenya tokko sii kaasuu danda'a. Faranjiin tokko biyya Ameerikaatti abbaa manaa fi haadha manaatu nama hin beeku tunatti hime. Abaaboo walii kennanii abbaan manaa fi haati manaa gammadan har'a keekii fidanii dhufanii gammadan. Maaliif gammaddanii maal argattanii jedhee namni biraa gaafateenna. Mucaan keenya har'a umuriin isaa 18 ga'ee nurraa deemaa. Of danda'ee jiraata. Kana booda nuyi waan qabnu walitti kuufachuu dandeenya. Maaliif amma ammaatti isa gargaaraa turre jedhanii gammadu. Aadaan keenya akkas ta'uu dhiisuu danda'a. Haa ta'u malee maatiin ilmi isaa tokko yookaan immoo ijoolleen dubaraa tokko sadarkaa tokko akka isheen geessuuf kan inni barbaadu. Barataa tokkoo fi maatiin maallaqa meeqa kan inni baasu kan jedhu namni sirriitti ilaala hin jiru. Garuu guyyaa guyyaatti. Galmeessiteetu keessa miliyoona baay'eedha kan hin dhaqu. Barataan kun baratee illee deebisuu hin danda'u. Kanaaf kana wajjin wal bira qabnee yeroo ilaallu barattooti durii sammuu addaa qabu jechuudhaan miti. Garuu maaliin komiitimenti yookaan immoo ofirratti amantaa wanta qabaniif tokko tokko kan hojii gaarii argatan yookaan immoo sadarkaa guddaarra kan ga'an. Kan yeroo sanas immoo gatii hin qabne dandeettii hin qabne akkuma hafan. Kanaaf yeroo hundumaa maaliin. Bara dargaggummaa keetitti sirriitti fayyadamuun murteessaadha dheeri kan yaadu. Mee jidduu kanatti gammoo daawwattoota keenyas boqochiisuudhaaf mee sirba tokko afeerree yaa boqochiisnuti sirba eenyu afeerru? Sirba illee baay'een baadiyyaan dhaggeeffadhu tokko tokko kan natti tolu jira. Garuu kan wajjiniin qabsaa turree yeroo inni waltajjii irratti bahee. Utaalu kan natti tolu Saayifuu Baqqalaati isa tuutti gadhiisanii gaarii natti fakkaata. Yaadam Ambaassaadar Daggifee Bulaa TVO.
yom wajesa ka e yom sukuksa Gerara ila obsa falsa adema arguvona garasa Yom ubo sona senu akanda magne jala Wajana magne jalo gerisa jesu nena Jengela mubo nengo marada kate jala Adamo kandemu yom wajesa ka e yom sukuksa Gerara ila obsa falsa adema arguvona garasa Yom ubo sona senu akanda magne jala Wajana magne jalo gerisa jesu nena Jengela mubo nengo marada kate jala Ambaassaadar Daggifee ni dura qabsa asturan e gabarum sake sa wanti ti addan kuttani le imi tokko santa udandaati akkimit gara qabso sentan maali wanti sin ka kase gara qabso ti akka sentan sin taasis tole gai akkinitti gara qabso ti de ufu dande e ni guddani kanini sile dubbata ture sana kesattu ummani kenyo ummani oromo aada sa seena sa afansa guddifachuuratti ummata ballata yeto jiru akkana matilleetun tayin akkana magaditti kanin ilaalamature barader gugumma kenya simmo sababa addaaddatin dargin oligadino kuratore wanta tayefi kun baayenati agamaati kanin neture kesatto maatiin keenya yeroo gara Finfinnee kana dhufani afaani oromootiin dubbachuun rakkoo guddaadha kan ture. Eessumee koo tokko yeroo dhufan maqaa isaanii jijjiirratanii hospitaala tajaajila argataniiru kan hin beekan. Yeroo addana dhuftee maqaa kee itti himtus maqumti kee hin galuuf siif hin galaa nama biraatiif hin galu. Kanaaf kana wajjin wal qabate yeroo ilaalu dhugaa dubbachuudhaaf nama har'a sadarkaa kanarra taa'e ilaalu. Cunqursaan ammoo hin jiru wanta ta'eef waan itti mul'atu garuu yeroo sanarra teessee immoo yeroo ilaaltu rakkoon turee fi miidhaan uummata keenyarra gahaa ture kun dhugaa dubbachuu waan salphaa miti keessattuu uummanni Oromoo amata hedduudhaaf uummata guddaa ta'eetu jiru uummata seenaa afaan aadaa qabu ta'eetu jiru akka namaa miti kan inni ilaalamaa ture. Kanaaf kana wajjinii wal qabatee gara qabsootti dhufuu danda'eera. Qabsoon yeroo jedhamu egaa qabsoo bifa adda addaati kan jiru iddoo barbaadde dhattee akka barbaadde gochuu hin dandeessu biyya keessatti. Kanaaf qabsoo yeroo jalqabaatiif kan itti makame dhaabbata dimokiraatawaa uummata Oromoo miti. Kan Amaaraati. Ba'aadeen jedhame yeroo sana Ihiidiin jedhameeti kan waamamu. Yeroo jalqabaachi kan hin naqe. Kanaaf achi keessa baay'een turre atiliist gara ji'a ji'aa waan akkasii caalaan turre isa booda egaa dhaabbanni keenyas kan hundeeffame wanta ta'eefi haala cunqursaa sanarraa ka'e jechuun ni danda'ama. Egaa mee sirna yeroo san turetu akka qabsootti seentan isin taasise hoggaa gara qabsootti seentan sanii maal ture hawwiin keessan qabsoo saniin? Maalan fida maalan argamsiisa jettaniiti mee kan yaaddan? Egaa gara qabsootti yeroo nufe dhugaa dubbachuudhaaf iddoo akkasiitii ka'e iddoo akkasii hin gaha jechuun murteessuun baay'ee nama rakkisa. Maaliif sirri dargii yeroo sanas cimaa wanta ta'eef loltuunsaa meeshaansaa hundumtuu cimaa wanta ta'eef yeroo gabaabaa keessatti injifannoon argame animmoo sadarkaa kanarra gaha jedhee iyyaanne. Qabsoo kana keessatti ani yoon aarsaa ta'eyyuu namni kan biraa immoo fuudhee itti fufa kan jedhuudhaan malee an qabsoo kana keessaa bahee sadarkaa akkasiin gahaachin naqa kan jedhu takkaan natti dhufees hin beeku. Baay'isuu gara qabsootti yeroo dhufe umuriin koo waggaa 21 yeroo san bara 81 chuukooti. Umuriin koo gara waggaa 21 kan ture maaliif 78 kan inni manneen barnootaa fixe wanta ta'eef. Kanaaf gidduu kana keessatti ijoollummaanis jira. Lammata immoo kana keessa darbee lubbuudhaan jiraadhe sadarkaa kan akkasiin gahaa kan jedhu sammuu kootti yaadne. Miirri qabsaa'otaa maal fakkaata? Yoggaa qabsootti makamtansanis erga qabsootti makamtanii faana jiraattanii waliin hojjechuu jalqabdanii miirri achi jiru mee akkamitti ibsama?
Dhugaa dubbachuudhaafi miira qabsoo yeroo dubbannu waa hunda caalaan haala yeroo sana ture baay'een jaalladha. Chaalenjiin adda addaa jira wanti si quunnamu waan baay'eetu jira. Garuu haa ta'u malee jaalummaan maaliif aatii kee hin jirtu, abbaan kee hin jiru, firri kee hin jiru naannoo sana. Firri kee fi abbaan kee jaallee wajjiniin qabsooftu si bira jiru sana qofa. Waan gaariisa ta'u, waan gadheessa ta'u. Maaliif bosona keessa yeroo jiraattu dhukkuba adda addaa jira, busaan jira. Anillee busaan naqabee almost ji'a lama yeroo itti ciisa jira. Kanaaf waan garaa garaati kan jiru. Yeroo sana jaalleen si bira jiru nan asirraa dhiqaa, bishaan sii kennaa, bishaan dhugaa. Waan jiru. Waan jiru. Raafuun illee bakka dhibeetti illee baaluma wayii affeelanii raafuu fakkeessanii sitti fidu. Yeroo vaayitaaminii itti naadhabduuma maalinni loomii illee iddoo biraatti dhaqee kadhatee kan sitti fidu jira. Kanaaf kana wajjin yeroo wal ilaaltu jireenyi dhuunfaa wanta hin turreef walii wajjiniin yeroo jiraattu kana diina keessana balleessuudhaaf walii wajjin yeroo sochootu hamilee guddaadhaan wanti of duuba si deebisu hin jiru dhugaa dubbachuudhaaf. Kanaaf maaliif yeroo hundumaa rakkoon jiru maalinni yeroo itti piraayiveetii yookaan jireenya dhuunfaa keessa jiraattu nama wajjin jiraachuu irratti rakkoon dhufa. Garuu waliin yeroo jiraattu waan waliin qabdu waan nyaattu isasuma keessi waliin nyaatta wanta ta'eef yoo dhabames akkumatti waliin bulta wanta ta'eef haalli yeroo sana jiru ture dhugaa dubbachuudhaaf kan baay'ee nama gammachiisuu fi qabsuudhaafis immoo kan si kakaasudha. Kana kan ture. Meegaa amma iddoo qabsoo sanitti namni tokko yoo dirqamni wayii kenname anatu si dura dhaqee wareegama yookaan immoo anatu aarsaa ta'a jedhaniifaa wal dursuutu jira jedhan. Maali miirri waan akkasii kana uumu? Tole gaayi keessattuu ani gara qabsoo yeroo hanga tokko duwwaadha kan inni jaalleewwan warra loltuu keessa turanii wajjin ture malee gara miidiyaatti kan hin dhufee. Haa ta'u malee walii wajjiniin yeroo dhaabbattu, kaayyoo tokkoof yeroo dhaabbattu, akeeka tokkoof yeroo dhaabbattu jaalleensi wajjiniin jiru kun maal jedhee sitti immoo akka haadhaaf abbaa keetiitti kan itti ilaaltu. Kanaaf dursa eenyutu waan akkasii keessa galuu danda'a kan jedhu dabarsitee of laatta. Maaliif wanti amma ibsuu hin dandeenye sammuu keetiif laphee kee keessa jiru tokko jira. Sana keessa kan jiru jira. Hundumti keenya iyyuu maaliif baane rakkoo maaliirraa kaaneeti kan jedhu wanti keessatti sitti dhagahamu wanta jiruufi sanarraa kaatee wanta hojjetamu duratti dursa ofii keetiiti. Fakkeenyaaf huccuun tokko tokko yeroo sii dhufu dursa kan inni waan uffatu qabu isaaf kennamu. Bara baasuu miillatti keetan jira. Ankoo fooyyee qabaa inni haa fudhatu jettee dursa laattaaf. Akka kanatti malee ani ofii kootii kana fudhachuu narra jiraata anaaf ta'a jettee gaaffiin kaaftu. Attamitti akkas jettaati yoo rakkoo qabda waan huccuun qabdu kophee hin qabdu ati fudhadhu malee siin jedhu. Waliin murteessita iddoo tokkotti. Abaluurra abalutu caalaa. Hunduu walii yaada. Walii yaada. Kana kan ture. Kun immoo dhugaa dubbachuudhaaf sadarkaa ammarra jirtu irra teessee ibsuunsi dhiba. Garuu yeroo sanatti in ibsita. Sitti mul'ata wanti hundumtuu. Rakkoon sitti mul'ata. Wajjin kaataa, wajjin ciiftaa, yoo agabu bulte waliin bultaa. Kana caalaa wanti biraan jiru. Kana jechuun ni danda'ama. Gaazexaanuu kaaftaniirtanii yeroo xinnoodhaan booda gara miidiyaatti hin deebi'eettaniirtanii gaazexeessaa akka turtanitti odeeffannoo qaba. Mee hojiin gaazexeessummaa kan dirree lolaa sun yookaan dirree qabsoo sun akkamitti ibsamuu danda'a laata? Hojii gaazexeessummaa yeroo ammaa kana as gaawaan keessa turtanii fi maal fakkaata mee akkamitti ibsama kan dirree qabsoo sun? Tole gaayi akkuma beekamu hojiin gaazexeessummaa akka hubadhu jechuu goote duraas kaasee ammas yeroo hubadhu hojii cimaadha. Sochiiwwan adda addaa jiru kana uummatatti mul'isuun hawaasatti mul'isuun keessattuu yeroo sana dargiin sochii inni adeemsisaa jiru uummati akka beeku gochuun. Maaliif wayyaanee dhameetti walitti qabamee kan waamamu waan ta'eef wayyaaneen kun inni kaan gurra isaa rarafaa
matanza rifeensi isaa dheeraadha nama miti jedhame waan dubbatamuu fi dhugaa jiru hawaasa keessa jiruu fi bu'aawwan argaman kana hawaasatti dabarsuu sirra laata. Kanaaf raadiyoo Dimtsa Wayyaanee jedhamutu ture Tigraay keessa achumaan immoo sagalee uummata bal'aa Oromoo afaan Oromootiin jalqabame. Haa ta'u malee ogummaa kanarratti namni ogummaa qabu wanta hin turreef ani immoo mishiineriitti dur waan hin baradheef macaafa qulqulluu immoo afaan Oromoo barreeffamee jira wanta ta'eef waan isa dubbisuuf afaan irratti dubbachuu irrattis ta'e barreessuu irratti rakkoon qabu. Garuu barreessuu yeroo jedhamu akka qubee ammaa kanaan otoo hin ta'in kan saabaa jedhamu sanaan kan barraa'u. Kanaaf yeroo gara sanatti dhuftu gaazexeessummaan bakka ogummaan hin jirretti, bakka leenjiin hin jirretti, eessaa kaatee eessa ka geessu bakka hin beeknetti calluma jetteeti kan barreessitu. Kanaaf adeemsa kana keessatti egaa kan hojjechuu waa tokko ta'ee gama biraatiin immoo haala jireenya keetiiti. Haalli jireenya keetii iddoo gaarii jiraachuu hin dandeessu. Maaliif lafa jala qotameeti lafa keessa kan itti bultu. Maaliif yoo bakkeetti mul'atte dargii yeroo hundumaa xiyyaaraan deemee dhaa wanta ta'eef achi jala kan itti bultu, kan itti nyaattus, kan itti barreessitus lafa jala. Kanaaf akka kanatti kan ture naannoo hawuzeen iddoo jedhamu tokko. Kana tokko. Gama biraatiin immoo jiraachuudhaaf afaan adda addaa warra hojjennu kun afaan Amaariffa, Tigiriffa, afaan Oromoo waliin kan jiraannu. Yeroo nyaannus iddoo tokko nyaanna. Hundi keenya kun kopha kophaatti miti. Nyaati immoo dabaree naqattee ati isin qopheessita. Laga arattee bishaan waraabdee fiduu qabda. Qoraan yookaan immoo kan ittiin bilcheessitu immoo dabaree dabareedhaan nannee cabsinee mataarra keenyee baannee finna. Maaliif jiraachuuf kan hojjechuu sirraata. Wanti nyaatan yoo dhufe misingaa ta'uu danda'a, waan biraa ta'uu danda'a. Kuntaala tokko nama lamaan baattee gaara meeqa buutee gadi fiddee dhufta. Kanaaf kana wajjin walitti qabamee yeroo ilaalamu haalli itti jiraattu sun waan hamaa yoo fakkaatu malee kana keessatti gammachuu qabna garuu. Maaliif gara fuulduraatti tarii dargii nagaa kufuu hin danda'a ittiin wanta yaadduuf abdiin jira. Kanaaf walitti dhufte yeroo tokko tokko guyyaa guyyaa yeroo dadhabnu kubbaa carqii irraa waan tokko tokko irraa hojjennee huccuu wayii irraa hojjennee isa taphataa oolla. Kanaaf akka waliigalaatti bosona keessatti yeroo miidiyaarra hojjennu haalli achi ture sun waan salphaa miti. Fakkeenyuma tokko kaasuu nan danda'a. Yeroo tokko tokko daawwii jechuun diraamaa jechuudha. Yeroo qopheessitu dhiira duwwaatu jira wanta ta'eef dubartooti wanta jirreef dubartii fakkeessitee hidhatteefa yeroo isitti hojjettu jira. Dhumarratti darraan erga bilisa ba'ee booda ijoolleen durbaa lama dhufanii turan. Ijoolleen durbaa lama dhufanii nan yaadadda jaalleen tokko miidiyaa keessa hojjetaa ture. Intaloo kana fuudhuu barbaade akka itti fuudhan seerris hin jiru wanta ta'eef. Wanti tokkos hin jiru wanta ta'eef nyaata hojjetamu kanarraa walitti qabame farsoo naqame ittiin akka inni fuudhu godhame. Kun yeroo ilaaltu maaliin jireenyi yeroo sana jiru walumaan jiraatta wanta taateef keessa keetti wanti si gammachiisu jira. Kana duwwaas immoo otoo hin ta'in namoonni wajjin hojjettu immoo waan baay'eetu si quunnama. Fakkeenyaaf jaalleen tokko yeroo hundumaa raadiyoo abaa'u moniitarii akka godhu. Moniitarii gochuun jechuun waan darbu sana akka waraabu ta'e. Mucaan kun waraabee tiraanskiraayibii godha. Tiraanskiraayibii gochuun irraa galagasha waan biraa irratti. Suuta maalini waan sun sammuusaa keessa galaati jijjiiramaati kan dhufe. Kaayyoo keenya irraa yeroo itti adda ba'aa dhufetu jira. Garas galagalee. Maal ta'e mucaan kun jennee yeroo qorannee bira geenyu rakkoo sanarraa dhufe. Kanaaf booda iddoo sanatti deebi'e sammuun namaa kun waan margee fudhata wanta ta'eef kaayyoo keerraa wanti si dabsu waa baay'eedha kan jiru. Haa ta'u malee adeemsa kana keessatti miidiyaan akka kana. Gama biraatiin nan yaadadha yeroo tokko iddoon tokko bilisa yeroo ba'u oduun ganama bariidhaan darba. Oduun obboroodha bakka akkuma loltuun iddoo tokko dhaqee yeroo lolu barii keessa dhaqee tinjifannoo kan hin argatu. Miidiyaanis immoo oduu yeroo darbu gara barii sana kan darbu. Kanaaf jaalleen tokko
irribarafe achumattafe odun qopai arkasa ke sejira garu irriba ke wanjiruf irramfate achumattafe boda bakkanjiru barbadame malif idoni radio kun itider bofago wonte tayefe ufame wamame erga yeron odu derbi boda akkani dubisu tay kana wa baye da wonte jiru chun ledama mega amma sin waay drama swaay tabanu kaftani tani yero baye drama taba walalo akbar restani ko de fannun ko dugada ko amma ho malir jira wonno ko tole gay bayzo e drama o kani maida ma fanor motini taba kana nanjalad anille ro tokko namota wajjiyo walar guzi wana kasakasi wanin kasu natti tola kanaf drama qoppe surati lugadu bachu fi barre famani qoppe sature walalo qoppe sature tariyamma documenti gone kusa kese jirachu dendare yaden garu yero yerotti walalon tabaddada kana malmal kana qoppe sati kanin ture article yo kanin mo barre famota gaggababas deeras kanas barresati kanin ture waunde ke sa kana badi bugaru lenji bakkanjiretti wanti tokko bakkanjiretti barresite gurra ummata ummati kuniga kan barate jira kanin baranne jira dandite da ummata qabu gurra sa tin akkago gochun wan salbameti kanaf barrefamisu ne akakanani ataw male yammasi barrefamoto tokko tokko na yala garu akkayero zanameti kanamadi sana ojiko tijette ubanno tilatte tikani tojettu tari amas dibi utum gazete sata i number resere yadan bakanture tidi buun danda re yada meresu dufu danda dufu danda re yada me akkaro de fanno ka utum moyo dog of society yo gazete santo ko le dibame akuma dibame saniti fudani maiki biragesani akaini dubato akaini hasauta sunile nijirani mudata wonna kasilla jira ay dugala ni malife gazete egay radio kudi oji radio hamada malif qillensa duwa ambisu sirranjiratu kesatu odu yirogawu sirbatti gashu ndendesu malif namni maltu jiredi ega wanta tayefi yokani mo sirbatti gashiti maltu tali ufede ega kanaf yero odu sana edde dubisutu sirrata dubachu sirrata najada da jalle tokko busan ukubsate debise akedu bisu dedabe dirqama da qotum moraratan malif namni bira wantanni barrese sana ndubimne yeroni mogayra kanaf wasasabat tiretteti achuma kese rakese amma dendo kanin dubbatu gochuda kanaf kun duguman kun namera chuwar badetan game yero tokko radio dan erga dabarsudaf akum popoftani bultani tiganama yogara itan gara ras dashin ratinat fakkate gahe generator yo kaudide qorran jedani me dugada won ay ni dugada akamiti kame merakos inni dugada je ras dashan kan jedamu dugadu bachu fi qorisay baye hamada yo wabresu dandis barbades yo mal goru dandis barbades abiddi qabsi fameti abiddatti arkake ho ifat malif ras dashani ni dosanatti gefame kan jedu fi dergin mesha da waru tiyara waru kutuf iddon sunimmo wan sanaf gari wanta taif gari gamaf gamana wanta jiruf secured rakko rangise sun ndamu da me waya da mef iddo sanada ke abate radio sun bala daf sat la mameti kanarra kaudan ojirati roje tamade mo kanimo barre fameroti barre situ wangara gara rogo tu ibsana kamanjiru wanta taifi radio sun generator ankali nojetu sanadu bawun tayin namu tu barre sun ndo gafto kotoko arkike gogeti barre sun ndesu kanaf abidde qabsifte mukafide kese isatarka ke ho ifatteti kaniti barre su jalqabdu generator ramma kunu siro ni kawjirutti abiddan ho isu da kanture ega abiddani
wanta boba achi jiru sana yo jibo litu fe gubye sok gafin kabu kanaf kun kun rakko gudda da kan turechu barbaade tani na yiga ega me iddu kanatmo sirba tokko dawato ta kenya aferre sana bo qachi nu sirba enyo aferme sirbi gare ni kani kesatu kada madubbe kana wajin kan de wore ya dwani kani ali birra afan oromo afan oromo kan je sum gari na tafakata na yega ega dawato ta kenya sirba doktara kabaja welisa ali birra kawaya afan oromo ratti sirban sinafira ega kuma ambassador daggifee sinafirani tortin kesana ma sirba doktara kabaja ali birra walina tau torti gari jenna gamba satram gasirba fere devinira me ga media ratuftanirtani yero qapsotisi achi assismo media ratuftani dabataradio television ethiopia ratti hojjecha turtani median ijar sabiyatif buan ni qabmalini gaheni ni tabatmalini yakumali galat tolegay media ni dugadubachudaf okanimmo meshaleni sabqum namtijedan akawli galatte ijar sabiyya kesetti ijar sasirna demokrasi misoma kesetti do olana lakanisan qaban bifalama ilaru indenda magamtokoni hala motumman ummati ittin adeema jiru fi ojjeta jiru sana calaqqisiisuudha gama biraatiin immoo ummanni kun teknoolojii haaraa wajjin akka walbaru wantoota ogummaa muuxannoo iddoo adda addaatti argaman kana addunyaa irratti maal akka mul'ataa jiru kana immoo deebisanii ummatatti mul'isuudha kanaaf keessattuu gaazexeessaa misoomaati kan barbaadamu gaazexeessaa misoomaa jechuun gaazexeessaan kun hawaasi kun mootummaa duwwaatuun ta'in jechuudha akkamittiin
jireenya isaa guyyaa guyyaatti geggeessa akka jiru kana deebisuun waan salphaa miti. Kanaaf akka walii galatti maal inni tokko gaazexeessaan of qopheessuu turre raata. Gaazexeessaan of qopheessuu jechuun haala addunyaa keessa jiru kana, haala biyya keessa jiru kana sirriitti hubachuu turre raata. Yoo sana beekeedha deebi'ee kan biraa kan inni barsiisu. Sun baay'ee murteessaadha. Lammata immoo egaa miidiyaan kun hawaasa biratti gurra hawaasaa mana tokkoon tokkoon namaa deema wanta ta'eef maatiin taa'anii miidiyaa wajjin kan isaan dubbatan taa'anii kan ilaalaa jiran mana tokkoon tokkoon jiraata hundumaa bira gahaa wanta ta'eef waan gurra namaa keessa dhaqee galu kun akka salphaatti kan ilaalamu miti. Uummata kana karaan taane irra deemsisuunis hin danda'ama. Gara sirriittis deebisuunis hin danda'ama. Kanaaf inni guddaan garuu maalinni akkamittiin uummata kana tiraansfoormiin akka danda'amu gara guddinaatti ceesisuun akka irra jiraatu barsiisuudhaa fi hubachiisuun baay'ee murteessaadha jechuudha. Kanaaf yeroo tokko tokko maalinni waan oduudhaan waan xixinnoodhaan salphaa fakkaatee dubbatamu kun gurra namaa keessa yeroo galu gurra namaa keessa baasuu hin danda'amu. Kanaaf bu'aa guddaadha kan inni qabu hawaasa kana jijjiiruu keessatti jechuudha. Hawaasa kana jijjiiruu keessatti iddoo olaanaa wanta qabuu fi addunyaa irrattis immoo yeroo ammaa kana mootummaan jira. Caasaalee mootummaa keessatti legislative yookaan immoo seera kan baasu, seera kan raawwachiisu, kan biraa kan manneen murtii jira. Sadarkaa arfaafaa irratti kan inni ilaalamu miidiyaan akka caasaa mootummaa akkuma jiru kanatti itti aanee kan dhufuudha. Kanaaf iddoo olaanaa kan inni qabachuu ni danda'ama. Egaa mee singaa iddoo qabsoottis ergasiis gamidaa keessa turtanii of eeggannoon akka waliigalaatti taasifamuu qabu gaazexeessarraa isaa ta'u ogeeyyii hojii miidiyaa kana hojjetan maali jettume hojii keessatti? Egaa gaazexeessaan waa hunda caalaa sammuunsaa bilisa ta'uu turre laata. Akkan sila jedhe waan hojjechuun irra jiraatu sirriitti beekuutu irra jiraata. Hubachuutu irra jiraata. Kun baay'ee murteessaadha. Maaliif gaazexeessaan sagantaa inni qopheessu, oduu inni dabarsu, tapha inni qopheessee hawaasaaf dhiyeessu wanti hundumtuu hiikoo mataa isaanii danda'an qabu. Kanammoo kan daawwataa jiru namni baratees daawwata. Kan hin baratees ni daawwata. Dargaggeessis, dubartootis, umurii adda addaa, sadarkaa adda addaa irra warra jiran kana hunda hin ilaalu. Kanaaf akkamittiin walqixxeessanii hawaasa kanaaf kennuun akka irra jiraatu sirriitti hubachuutu irra jiraata. Fakkeenyaaf waan biyya kanatti safuu ta'e tokko yoo dabarse gaariin ta'u. Maaliif hawaasa kana garantaan itti oofachuudha. Kanaafuu oodensii koo kun yookaan immoo hawaasi kun maalinni kan jedhu sana addaan baasee hubachuun murteessaadha. Gaazexeessaan kana addaan baasee hin hubanne gatii hin qabu. Sun iddoo guddaadha kan inni qabu. Kanarraa kan hafe jettee oduu gamaaf gamana duwwaa fuudhee kan dabarsu yoo ta'e immoo gatii hin qabu. Maaliif rakkoo hawaasaa tokko yeroo kaaftu furmaata isaas immoo fiduutu surra jiraata. Rakkoo duwwaa kaafte dhiisuu qabdu. Furmaata isaa qaamni mootummaas immoo sadarkaa adda addaa irra jiru akkuma heera mootummaa irra jiru odeeffannoo kennuudhaaf dirqama qaba. Maaliif sana walitti dabalteetu guutuu godhuu kan itti dandeessu? Kanaan ala guutuu ta'uu hin danda'u. Kun baay'ee murteessaadha. Kan biraan gaazexeessaa naamusa qabaachuu turre laata iddoo hundumaatti. Maaliif gaazexeessitootni hedduun loltuudha. Akka loltuutti ilaalamu addunyaa irratti argitaniitu yoo taatan iddoo adda addaatti lubbuun isaanii kan dabarsan hedduudha. Kan harki irraa citu jechuudha. Kan lubbuun isaanii darbu baay'eetu jira. Akka salphaatti kan ilaalamu miti. Gaazexeessaan mataas akka loltuutti fudhachuu turre laata. Waa hunda keessa galee waa tokko baasuu kan danda'u. Sanaa immoo soluushinii yookaan furmaata kan kennu ta'uu turre laata. Akkasitti ilaalamuun baay'ee murteessaadha. Meegaa mudannoo keessanitti haa deebinuuti. Dirree qabsoottis ta'uu danda'a. Wanni isin mudate, wanni muuxannoos namaa kennu ta'uu danda'a. Of eeggannoodhaafis ta'uu danda'a. Jiraa laata mee akka odeeffannootti gaataphas ta'uu danda'aati. Mee waa'ee shugguxii tokko faa gaafa.
Waayeen isaa har'atuun ta'ee duruma yeroo biyya jiru namooti baay'een kana waliin gahaniiti kan isaan dubbatan wanta ta'eef gaariidha. Naannoo gara lixaa kanatti kan araqee ittiin bitan kun shugguxii jedhamti kan xinnoo sun. Kan amma namni biiraatti dhugu kun jechuudha. Xaarmuziin kun. Haa ta'u malee yeroo tokko ani ijoollee ta'ee utuun fiigaa jiru loltuu dargii natti dhufan. Natti dhufanii ani immoo warri keenya na erganii keessummaan dhufee araqee miteen baadhee deemaa jira. Galgala gara galgalaati. Natti dhufanii harka kee ol qabinaan jedhan. Yeroon harka ol qabu shugguxittiinis ol kaate. Maal inni kan itti baattee jirtu yeroo inni shugguxii jennaan jarri shugguxii isa sanatti fakkaate lafa buusennaan lafa yeroon buusu araqettiin keessaa lafatti dhangalaate kana jechuu barbaadeetan. Kanaaf maqaa isheetu walirra dhufe jarri kan isaanitti ilaalan kan biraa animmoo kan hin qabaddee jiru kan biraadha kana. Araqettiin gad dhangalaate warri keenya na gaafannaan deebiin arganne kanuma. Gaamee dirree maqabsoo sanirraa fagaannu. Qabsaa'ota yeroo san dirree qabsootti waliin turtan keessaa kan dinqisiifattan kan yoomiyyuu sammuu keessan keessaa hin irraanfatamne eenyuma yaadattuudha? Egaani akka waliigalaatti qabsaa'ota jiran keessaa fudhanne yoo ilaalle dhugaa dubbachuudhaaf kaayyoon kun sadarkaa kan akka inni gochuudhaan maal jedhee sitti himuu danda'a? Barreeffama nuyi amma barreessina jennu waa'ee sammuu keenya keessa waan jiru kana akka nuyi sadarkaa kana geenyuuf akka nuyi waa hunda hubannu gochuudhaan muummicha ministeeraa duraanii obbo Mallasiin dhugaa dubbachuudhaaf isaaniin sadarkaa guddaarra kan hin kaa'u. Akka waliigalaatti akka dhaaba keenya duwwaatu ta'in akka dhaaba adda waayitti yeroo fudhattachuu barbaadeetani. Maaliif yeroo rakkoon barreeffama argachuu hin dandeessu, kitaaba argachuu hin dandeessu, waan adda addaa argachuu hin dandeessu garuu haala jiru wajjin akka itti gaggeessu irratti tokko sana. Kan biraan namoota akka gaazexeessaatti wajjin hojjedhu keessa nama tokko kan hin dinqisiifadhu dhugaa nama Harargeeti. Adam nama jedhamudha. Amma yeroo ammaa kana lubbuun jiraata hin beeku. Argees hin beeku. Waggaa amata hedduudha. Namni kun qabsaa'aa cimaadha. Barreeffama kana afaan Oromoo sirriitti jechoota haaraa haarawaa kana kan nuuf dhiisa. Yeroo barreessee sii dhiyeessu waa hunda caalaa kan sasarraa baradhe jechoota haarawaa afaan Oromoo guddisuu keessatti nama sadarkaa guddaatti ilaaltuudha. Kanaaf namni kun yeroo ammaa kana jiraate dhiise isaan beeku. Hamata baay'ee wajjin hojjenne erga mootummaan dargii kufee booda addana dhufee dhiiseera bakka inni galiin argine garuu. Egaa jaallee Mallas nuu kaaftaniirtanii ministeera muummee biyya keenyaa duraanii. Jaallee Mallas mi'a akkuma walii galaatitti dhala namaatiifis ta'ee hooggantoota biyyoota adda addaatiifis fakkeenyummaa akkamiiti isaan? Fakkeenyummaa akkamiiti ta'u? Egaani waa'ee jaallee Mallasiin haala isaanii haala keessa dhufan yoo ilaalle dhugaa dubbachuudhaaf dhaloota amma jiru kanaaf barnoota guddaadha. Ogummaa guddaadha kaa'uun fudhachuun hin danda'ama. Keessattuu nama obbarsiisaa deebi'ee nama biraas barsiisaa tureedha. Dandeettii ofii cimsaa, dandeettii nama biraas cimsaa tureedha. Kun addunyaa kana keessatti geggeessitooti akkasii kun amata 25 amata 30 keessattuu hin argaman. Nama liidarshiippii cimaa ta'e argachuu hin dandeessu. Darbee darbeeti nama akkasii kan uumamuu danda'u. Kana jechuun maal inni bakka barsiisaan hin jirretti, bakka waan biraan jirretti ofiin of barsiisaa, ofiin dandeettii ofii cimsaa, kan biraan immoo dandeettii cimsaa namni deemu kun waan salphaa miti. Bifa kanaan kan hin ilaalu tokko. Lammata immoo maal inni kaayyoo qabateef sana amma dhumaatti ciniinnatee deemuu irratti. Kun
waan guddaadha kan akka kan lammaffaa akka sadarkaa lammaffaatti ilaala kana. Kan biraan adeemsa darbe kana keessatti biyya Itoophiyaa keessa duwwaatuu hin ta'in keessattuu Itoophiyaa keessattis Afrikaa kana keessattis hiyyummaan akka baduuf kan qabsaa'u nama muraasa kan ture kanaan dura. Injiru jechuu hin danda'amu. Garuu inni Itoophiyaa duwwaatuu hin ta'in Afrikaan kun hiyyummaa keessaa akka isheen baatu. Keessattuu iddoo walgayyuuwwan kan akka jijjiirama qilleensaa climate change yeroo foorumiin akkasii qophaa'u irratti dhiyaachuudhaan waa'ee Afrikaa dubbachuudhaan Afrikaan addunyaa kanarratti akka isheen ol baatee mul'attu gochuudhaan kan inni raawwate waan salphaa miti dhugaa dubbachuudhaaf. Kana bira darbee immoo Afrikaa keessa warra jiran kun geggeessitooti kun baay'ee isaanii korraapshinii keessa jiru waan garaa garaa keessa jiru. Inni kun garuu kaayyoo qabate kana qabate. Jara biratti yeroo mul'atu jarri illee yeroo isaanitti sodaatantu jira. Maaliif dubbiidhaanis qulqullummaadhaanis isaanii olitti wanta inni mul'atuuf gama kanaan akka intinaatti ilaalu akka maal jedhee dubbachuu hin danda'u waan inni jedhee hin fudhatu yeroo hunda dafanii. Dhugaa jedhanii fudhatu. In amansiisas immoo. Kanaaf gartummaanni biyya irratti qabu gartummaanni Afrikaa irratti qabu hiyyummaan kun akka ishee badduuf Afrikaan kun. Itoophiyaas dabalee akka isheen guddattu gochuu irratti mul'ati inni qabu sun akka salphaatti kan ilaalamu miti. Kanaaf iddoo guddaa kabaja guddaa qabnaa fi gara fuula duraattis kan irraanfatamu miti jechuu hin danda'ama. Egaa isin gaadirree qabsoottis gaazexeessummaadhaan hojjettanii ergammoo injifannoo argattanii injifannoodhaan boodammoo dhaabbata raadiyoo televizyiinii Itoophiyaatitti dhuftanii hojjechaa turtanii achi keessatti immoo afaan Oromoo televizyiiniidhaan akka jalqabu kan taasisan keessaa tokko isinii adda dureen jedhan. Yeroo san akkamitti jalqabsiistanii amma immoo miidiyaan afaan Oromootiin of danda'ee dhaabbatee sadarkaa kana ga'uu isaa irratti maaltu isinitti dhagahame walitti qabdanii Oromoo gaafatan? Tole gaayi akkuma beekamu biyya kana keessatti afaan Oromootiin kan darbaa ture reediyoodha malee televiziyooniin jiru. Yeroo sana gaa afaan Oromoo kun televiziyoonan cabsaa maaltaa waa baay'eedha wanti dubbatamaa ture waan ta'eef akka afaanittis ilaalamaan turre wanta ta'eef carraan sun hin argamne. Haa ta'u malee erga dargiin kufee booda addawaawiin erga biyya to'atee booda. Bara 1983 waxabajjii keessanatti fakkaata irraanfadheera amma afaan Oromootiin akka eegaluudha kan murtaa'e. Haa ta'u malee afaan Oromootiin akka eegalamu yeroo murtaa'u nama argachuu hin danda'amne. Reediyoo irra hojjetaa ture wanta hin ta'eef akkuma jirutti achi na dabarsan. Ani televiziyoona kutaa 12 fixeetan for the first time yeroo jalqabaatiif naqamteetti arge malee. Argee hin beeku duru garuu yeroo jalqabaatiif immoo dhufee yeroon bakka televiziyoonni kun darbu buufata sana immoo yeroo naqu taayitanii ofitti kolfaa ture. Maaliif yeroo sana naqamtee magaalaa keessa mukatti fannifamee amma halkan saatii jaatti teesse ilaalta qorra keessa teesse malee hin argamu. Sanarraa kaatee sadarkaa kanatti yeroo dhufte ilaaltu waan haaraadha. Kun akka jirutti ta'ee. Afaan Oromoo kana jalqabuudhaaf akkitti reediyootti hojjetan kan biraadha. Televiziyoona yeroo dhuftu kan biraadha. Maaliif televiziyoona miidhagdee maal taatee mul'achuutu sirra jiraata. Wanti qophaa'u sanaa wajjin walgituutu irra raata. Reediyoo garuu kopportaas uffattee maalis uffattee yoo dhiyaatte rakkoo qabu. Sagaleetu barbaadama wanta ta'eef. Kanaaf maal jechuu barbaadetanii sirriitti. Qophaa'utu sirra jiraata. Kanarraa ka'uudhaan yeroo jalqabaatiif afaan Oromoo televiziyoonaa yeroo jalqabamu namoota reediyoo irra hojjetan hanga tokko finnee ani hoogganaa ta'een achumatti muudamee yeroo sanatti egaa waa baay'eedha kan jiru. Hoogganaas hin fakkaadhu yeroo sana maaliif akkuma bosonaa dhumneen huccuu kaakii wayii tokko uffannee dhumne wanta taateef. Wanta biraas waan jijjiiradhus hin qabu baay'isi wayii uffatachuu koote. Kanaaf namoota jiran garuu walitti qabne maal goone karoora baafne maal goone hojiitti galle. Haa ta'u malee hojjetaa
fidu okan maini ojeta mindesu dafi yali gone turre garu sana duro margochu nurata uccu wanjiji radu lenka obiro ke setu wanta tayef akaddawitti birri gara kuma shanjadi kan tawno murtesani markato radne wayabitanne anille irojel qabatif karabata goradde chaama goradde waunda goradde oji egale eda wayam bitadde kun laundry galu turrata mi chamu turrata sanafe mu hanjijira munjiru wanta tayef bakuma duratin devi mali mindan injel qabamne waliin jiratta waliin nyatta wanbiran jiru wanta tayef kana kana chuu ndandam ataw male ojeta kana minde sudaf qorma ta basu tu sirrata ana afan romodin qorma ta bab nembin ataw male afan romodin qorma ta irojel qabati bazin fakki tokuma duwa achike sakani yada du tokko kasudaf kan arkatike yatanini bito yojedan kamillatike yatanini mo maljedama ijollen waridu fani minde faman kun university da warre ebbi faman waggabaye university fa warre bar season qormata sane yeroni debisu ndendej mal innutichi mali fisanis ogumman qaban barumsan qaban sane ratte wanta tayef kanaf yerojal qabatif qormata kasitte baye minde famani ojin kun kayte egale chu ndandama atawo male kana kezat challenge dadda ture wangara gara ture fakkenyaf odu yero dubisiftu yero jel qaba wanta tayefi nayaradda yero wagaba yiraf radio harari ni tigafatama ogganatay namojeta ture tureera namibar dubisu dibeddan shurrawu marati karabata wala tigale dubis ogumma sin qabu dubise sin beku yero to komune yaradda mucayyon dubiftu tokko barreffami kun qopaye lafatae dubbisu da fero murasi daqiqa murasi rofu shaayin nugette baati buda dubde yero sen debitu warakati kun injiru malif mucaan ergaman tokko yero tokko tokko fuude ti warakata Reuters malmal dispatchi du wangara garajir fuude mana suqit gurgurata san ma wajju wadde ti qabe yese gurgure acci gasher wanti dubbi famu dabame barbadame barbadame bode dumaratti abuna petros birazu kitoko da qame fu da me du fe dubbi fa erga udun darbe bodachu da kanaf kana kana ke satti wa baaye da wanti wanti kaftu wa baaye tu jira ataw male adim sa ke sagaru oge sa kana cimsudan afan oromo kana guddisudan dr abdul samad kan jidan afan oromo du fani addis ababa university kan jidan dr eugam tatisani tasammata afa dufani afan university sudan maljechudan akka kanatti kaninni guddata dufe ali shabbo fe kan dufe sirbu yero sana sirba wanti biralle injiru kana kanani kufa makesa sirbin jiru duran qopaye fakkenyaf drama fakkenyu motoko kasunenda shimallis abarra kan jidan amma amarifano jetukun dufe maimingechun afan oromoti nutun dubbatin akkumatti ojjetu malifin barabne wanta taifechuuda isa boda kan sana fana maradi mani kan bira ojjechu jalqaban namota kasakasi kun tutturani du baaye tutturani rochu ndandama akka wali galatti garu afan urmo ku yero jalqabu dugad bachuudaf rakko guddaada kan ture namoti wajjin ojjeta turres jiru cimina kan qaban isturani jiru hala gari tuture afan kana guddisuudaf ada kana guddisuudaf yali guddaada goda ma kan ture ataw male sadal kararate se yero dalto ani baayin gamada jireenya o kessa takkayti gamade mbeku malif bidian afan romo guddate jabate of dendee ethiopia kessa dubatun te adunya ratti mulachunsa wan guddaada yero to kotokko biyan jiraddo yero nami afan romo taye ilalu galeetan ilala kessa ko ti wanta na gamachi su kanjiru malif biye kessa darbe alatti tamsaunsa wan salpamete kanaf sadarkan namarra jiru kun ugadu bachuudaf akka yallotti kan ilalamu miti kana kessatti ogummaani gazeteesitota meeshan teknolojiin hara kun ufun maldufun kun oromon kamataasa miidiyaa mataasa qabaate of dandaunsa kun seena
darbi keessatti seenaa dhufu keessattis kan irraanfatamu itti fakkaatu. Kuni bu'aa qabsoo keessanii ta'uu hammam itti amantanii? Dhugaadha kun bu'aa qabsoo uummata Oromooti. Bu'aa qabsoo qabsaa'otaati. Maaliif kan jalqaba kan hin dubbadhe sun kana kan barbaadame wanta ta'eef kana immoo deebitee ijaan yeroo argitu kana booda wanti si barbaachisu illee hin jiru. Kana inni guddaan dhaloota amma jiru immoo kana fuudhee egaa deemuu qabachuudha. Gara ambaasaaddarummaatti osoo hin deemin dura biyyuma keessatti itti aanaa pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa fi akkasumas biiroo nageenya faqaa hoogganaa taatanii kan hojjechaa turtanii. Mee maal fakkaata yeroo san haalli barbaadamu sun lafa qabateera akkamitti deemaa turame gabaabinumaan ol gaafatan? Tole gaayi yeroo jalqabaatiif erga miidiyaadha bahee booda mana barumsaas galee baradheera isa booda naannoo Oromiyaatti kan inni akkan hojjedhu ta'e yeroo jalqabaatiif biiroo haqaa irratti kan inni ramadame achirratti gahu waa'ee seeraati wanta ta'eefi achirratti waan baay'ee dhagaa wanti hojjetamaa ture maaliifi Oromiyaa keessatti. Sirni dimokiraasii kun akka lafa qabatu sirni bulchiinsa gaarii kun akka inni jabaatu gochuu irratti gaheen yeroo sana raawwataa turre waan salphaa miti. Boodas immoo itti aanaa pirezidaantiitii fi bulchiisaaf nageenya ta'een hojjedde. Yeroo sun garuu yeroo hamaadha. Maaliif naannoo Oromiyaa keessatti rakkoo adda addaati kan ture. Iddoo tokko tokkotti daangaa wajjin wal qabatee keessattuu. Sumaalee naannoo Sumaaleetiif Oromiyaan rakkoo guddaadha kan ture. Rakkoo kana hiikuu keessatti iddoo adda addaa deemuu keessatti haalli yeroo sana ture salphaa miti. Kana bira immoo darbee kan dhaaba mormitootaa wajjiniinis walqabatee manneen barnootaa keessatti jeequmsa adda addaa uumuu irrattis chaalenjii guddaa rakkoo guddaadha kan ture. Haa ta'u malee kana hunda walitti qabanii hiikuun sirreessuun. Murteessaa wanta tureef hojii guddaadha kan hojjetame. Kana malee immoo egaa hawaasa keessatti jireenya uummata Oromoo jijjiiruun misoomii akka ariifatu gochuun Oromiyaan akka jabaatu gochuu irratti immoo wanti raawwatame jira. Haa ta'u malee adeemsa kana keessatti rakkoon keessattuu dhimmi daangaa wajjin walqabatu kun rakkoo guddaadha. Ilaalcha namaa jijjiiruun, sammuu namaa jijjiiruun. Uummati biyya kana jiru akka walii wajjin jiraatu gochuun kun murteessaa wanta ta'eef asirratti wanti hojjetame jira. Kanaaf akka walii galaatti hojiin adda ta'e hojjetame jechuu miti. Garuu hanga humna keenya tokko yeroo sana waan nurraa eegamu raawwanne jechuu hin danda'amu. Bu'uura gaarii buuftaniirta jechaadha. Akkasinatti fakkaata. Bu'uura sanirratti har'a kan sadarkaa kana ga'uu danda'e. Akkasinatti fakkaata. Ayyeegaa isa bira dabartanii immoo af yaa'ii mana maree. Itoophiyaa taatanii hojjechaa turtaniirtan mana maree federeeshinii jechuudha. Egaa kan qabsooftaniif sabaaf sablammoonni biyyattii tana keessa jiran tokko ta'anii walqixxummaadhaan laalamanii akka jiraatan. Mee isin gaa af yaa'ii mana maree federeeshinii kana taatanii hojjechuudha carraa argachuu keessanitti yeroo sanitti maaltu isinitti dhagame? Maal hubattan? Naannoo Oromiyaatti xumuree yeroo mana maree federeeshiniitti af yaa'ii taata yeroodhaan bitaallee natti galee ture. Maal akka hojjetamuu fi maal akka godhamu baay'eellee hin beekun ture. Haa ta'u malee carraa sana argadhee ergan iddoo sana deemee booda muudamee booda yeroo sana kan maayini madooshaa jedhamu kun maa jedhama nutti kennamu sana. Harkaa fuudhee walirraa fuunee galgala yeroo manatti galu mucaan koo televiziyoonaan argeera. Kan guyyaa fuute sana maaliifiti fuutee hin dhumne beerree sirka hin jiru jedhee na gaafate. Inni achuma taa'an jedheen. Kana booda maalinni inni guddaan mana maree federeeshinii yeroo jedhamu gaa'ee namni hawaasi kun bal'inaan hin beeku ture. Heera mootummaarra jira sirriitti murtaa'ee jira. Haa ta'u malee federeeshinii yeroo jedhani kan ispoortii jira. Kan dafqaan bulaa jira kan maalii jira nama addaan hin beeku. Kanaaf waan kana akkamitti jijjiiruun nurra raata kan jedhu sammuu koo keessatti natti dhagahame waa lama irratti akka xiyyeeffannu tokko heera mootummaa kana uummata hubachiisuun murteessaa akka ta'e.
sammu ummata jijjiiru ummati mirgasa akkabeeku mirgasa takka fayyadamu gochuun murteessaa waan ta'eef kun miidiyaa laanis iddoo adda addaa takka darbuu fi akka raawwatu ta'eera. Lammatammoo keessattuu ummati biyya kana keessa jiran sabaaf sablammiin biyya kana keessa jiran dhugaa dubbachuudhaaf kan nu miidhaa ture sirna nafxanyaati malee ummata miti hawaasa miti. Kanaaf walii wajjin yoo jiraanne addunyaan yeroo ammaa kana gartokkotti deemaa turte jirti wanta taatee fi walii wajjin jiraachuudhaaf tokkummaan sabaaf sablammootaa kun cimoo turre laata. Aadaan isaanii maalummaan isaanii ba'u turre laata. Carraa argatanii hin beekan. Maal godhuutu nurra laata kan jedhu callisee biiroo koo keessa taa'ee yaade. Maaliif qophii wayii tokko qopheesse waa tokkoon walitti hin fidnu. Kana booda calluma hidhee kan hin yaade kana waraqaarra kaa'ee koreedhaaf dhiyeesse. Koree heera mootummaatii fi koree heera mootummaatii isaanii dhiyeesse isaan fuudhanii mari'atanii sirrii dhalanii fudhatan. Kana booda mana maree federeeshiniitiif akka inni dhiyaatu godhe. Isa booda qophiin kun yeroo jalqabaatiif naannoo 6 kiiloo kanatti ayyaaneffame xinnoo ture. Har'a garuu guddatee akka biyyaatti iddoo adda addaatti ayyaanni sabaaf sablammii kun sadaasa 29 kun ayyaaneffatamaa jira. Kanaaf kun kana kanaa wajjin walitti qabee yeroo ilaalu amma humna keenyaa wajjin hirrachuu hin danda'ama. Sanbiras dabartanii immoo kitaaba waa'ee sirna federeeshinii yookaan federaalawaa kana barreessitaniirtan. Maali wanti akka kitaaba san barreessitan isin taasise? Mee qabiyyeen isaa gabaabinaan maal qabame? Maal of keessaa qaba laata? Tole guys, kitaaba sirna federaalawaa ibsu kana sirriidha barreessedha. Guddaan illee ta'uu baate hubannoo namaaf uumuu danda'ee wanti yaadi jira. Kanaan maalinni kitaabi sun keessa tokkoffaa waggaa shan achi taa'eera wanta ta'eef waan addunyaarra deemee argadhee fi workshoppii adda addaa biyyatti qophaa'aa turee fi namoota ogeessota biyya alaatii dhufan waan isaanirraa argadhe kana walitti qabee nama biraatiif dabarsuu narra jiraata kan jedhu sammuu keessatti uume. Maaliif iddoo tokkorra yoo jettee bakka tokko yoo jettee waan sana walitti qabdee kan biraatti dabarsitee kan biraatti cehuu qabda. Tokko sana giddu galeessa kan hin godhanne. Lammata immoo barattooti Oromoo konstituushinii irratti heera mootummaa irratti waa'ee sirna federaalizimii irratti referansii yookaan immoo waan tokkorraa waa tokko hubachuu kan danda'an hin qaban. Kun isaaniif ka'umsa ta'uu danda'a jedhee yaaduudhaan. Gama biraatiin immoo afaan Oromoo kana kanuma keessa tarii afaan saayinsawaa gochuutu nurra jiraata kan jedhu yaadatan. Maaliif afaan Oromoo yeroo ammaa kana namni hin dubbata malee kan qubeen barreessu nama muraasa. Kan qubeen barreessus qubeen kun sirriidha moo sirrii miti kan jedhu sirriitti ilaalamuu turre laata. Ogeessi fakkeenyaaf afaan warra Jarmanii yoo fudhanne gabaabsanii mataa ishee irra waa ka'aniiti kan barreessan. Kan keenya dheeraadha. Kana keessatti beektoti Oromoo dhufanii kana waalteessuu turre laata. Kana ta'uu baannaan afaan saayinsawaa hin ta'u. Kanaaf namni ammoo danda'e waan akkas akkasii yoo barreessaa deeme tarii gaaf tokko afaan keenya kun waaltummaan isaa eegamee afaan saayinsawaa ta'ee beekamuu danda'a kan jedhu sammuu koo keessaa wanta jiruu fi ka'umsumaa fi sarraa ka'ee abbaan barbaade garuu babal'isee maal godhee barreessuu danda'a. Meegaa iddoo kanattis immoo sirba tokko afeerree gara biraatti gabarraa sirba eenyu afeerree? Tole egaa Oromoon kan inni jaallatu geerarsa wanta ta'eefi geerarsi kun immoo aadaa keenya keessas jira wanta ta'eef achumaan immoo erga adda addaa darba wanta ta'eef sirba geerarsa geetaachoo otoo ta'ee gaarii natti fakkaata. Kan biraas yoo jiraate rakkoon hin jiru. Gerara taa'u geerareen eentaa jabalii teelaataan asaan bataan kootii malee eentaa arbiin babbaqii malee eentaa yaanuraa maarkabaan geeraraan tuqii malee eegootan bara'ii malee yoongararee maarkabaan yoongararee maarkabaan. Afuma mana bahu tayyaan abbaa koo jareen rabbi naadaa bu jareen kubba konkaataa hin qabee.
Uba konka tanka pengera kakata ni chamnengera pekova langa pengera kanuka se namne Arangama dagu genge baden ore varru ranga korma goto ache senge baden ore lupura baden ore lupura baden ore lupura Sera duka kongo duka koru kuma kongo mukango nebira ting na masom nebira ting. Aje sendam pi gore garin phonja pi gore garin phonja pi gore. Me gara hoji ambassador makanati hasen nuti. Ambassador biyotoko biyota adadas te biyotoko kesati. Yomu damu hoji ni sa ijon mali ni jename tole gay ambassadora jeremi ni to ko yomu damu biya ke satti kaniti ojjetu be kamada biya ala yoruba to mo strategin strategy policy imamata Tarsimo biyisum bazu biyi kenya bazu kana fudatte sana biyota kan birabiratti mo kamitti ojirra ola kan jedu inni guddan tokko sana kesattu yero amma kana mo waye ambassador mo kan diplomasi yero dubbannu diplomasi walitti dufenya biyota lamani walitti dufenya biyota lamani jira walitti dufenya biyota addadda mo jira sanachu marini bilateral multilateral kanjiran kanaf biyota tokof tokko kaniti sani wajin wanti tirawottu jira biyota addadda wajin mo kaniti rawottu jira fakkenya fan Uganda Rwanda Burundi Congo biyota kana nuwi saganeno jeddu kanaf akkamitti walitti dufenya biye kenya konci mo kadan dewu kaneno jeddu kan ko giddu gale sagode marawo dubbachu barbaretan toko kana lambata mo yero amma kana akkabiyatti kan barbaade mo malenne economic diplomacy diplomacy jinagde biyikun investoro ta barbaadi biyikun daldala biya alati gesite gurkurachu barbaadi biya alati mo kana denagalu jira abboti qabenya biya kana tawochu sirra jiraata kanaf kanaratti kan itojettu kan biran image biyofi sanachu marinne ethiopian ku malakka shintate biyebratif ipsochuda hala biyofi hala gari buawwan gari yero mag biye kana ke sitdeb sifa majiru kana namota biye ala jiran kan hubachi suda kan biran dalattota ethiopia tefi akkasumasimmo biye ala jiratan kan diaspora chuda isani wajjin mirgasani esisuda walitti dufenya gari umuda biyetti dibene kasano jitangochuda yeroma kanalle amfakkenyaf kani hidala gabbay bondi akabita malaka gorangochu rattijira kanaf kanaf dalattoti ethiopia biye ala jiran kun biye sani ke satti dufani investe akagoran o kanako jitan biye sani tif akayaden gochu ratti wan ojjitamudachuda akawali galatti malinne kara walitti dufenya biyotaati fi economic diplomacy kara dinagdee sana wanta raawwattu wanti guddaan biyoti imbasiini addunyaa irra jiru kun caalmaan isaanii kana kan isaan hojjetan kan adda godhu maalinni fakkeenyaaf bakka jiru irratti immoo keessattuu ba'a afrikaa kana yoo fudhanne hojii shororkeessummaa kana karaa ittiin hambisuu hin danda'amu yookaan immoo maal jedhama warra maal jedhamu isaani Al-Qaeda warra Al-Qaeda ta'u maala ta'u waan kana irratti warra akkasii kan akkamittiin ofirraa ittisuun akka nurra jiraatu walii wajjin mankaraarsitoota warra jedhaman kana akkamittiin akka ofirraa faccisuun danda'amu akkamittiin akka walii wajjin hojjechuun nurra jiraatu wal deeggaruun nurra jiraatu kanarratti kan fookasii ta'u kanaaf fakkeenyaaf ke Somalia fudhachuu dandeenya Somalia keessatti yeroo ammaa kana waggaa amata hedduudhaaf nageenyin turre yeroo ammaa kana garuu biyyooti kun wal gargaaruudhaan wal deeggaruudhaan mootummaan mataasa dandeenye akka dhaabbatu biyyi sun
biyya nageenya qabdu akka taatu gochuu irratti waan akkas akkasii irratti waliin hojjetama. Yeroo qabsoo keessa tartassanii bishaan waraabbiif osoo deemtan immoo mudannoo wayiis hin mudatee ture kan jedhu odeeffannoo argadheen jira. Ay tole inni dhugaa dubbachuudhaaf yeroo qabsoo irratti egaa akkan sila dubbadde waan garaa garaati wantiiti hojjettu. Yeroo tokko nan yaadadhaa naannoo takazee jira. Bishaan natti achi waraabdii dhufta. Bishaan san argachuudhaaf kan qulqulluu ta'e argachuufi ashawaan jira miti ashawaa addaan qooddee gidduu sanaatti bishaan qulqulluu kan itti argamu. Maaliif calaleeti kan inni sii kennu? Iddoo bullurraa immoo fagoodha. Kanaaf jaarkaanii kan zayitatti bitan guddaan tokko jira. Bifa maal jedhamee waamamuu danda'ama? Keelloos miti. Anyway jaarkaaniin kun guddaadha. Garuu rifleektii godhan calaqqisa hin mul'ata. Utuun isa baadhee deemu xiyyaarri kan dargi miigii jedhan kun fiigee dhufa. Yeroo inni dhufee akka dhufeen isin rukutu darbeeti kan inni dhufee isin rukutu. Yeroo inni dhufu argeetan jaarkaanii san achuma buusee laga wayii tokko keessa fiigee galee maaliif amma naannoo dhufutti yeroo qabde? Yeroo achi dhufu jaarkaanii sana rukutee lafa keessa gadi falgeesse. Kanaaf utuu achi jiraadde har'aan jiru jechuudha. Har'aa sadarkaa kanaan ga'u jechuudha. Dhugaadhaan ni. Chaalenjii yookaan immoo rakkoo yeroo sana ture wajjiniinis walitti qaban ilaaluu hin danda'amu. Biyyoonni isin amma ambaasaadarummaadhaan irratti hojjechaa jirtan kun hidha yookaan laga Abbayyaa kanaan biyya wal qabatu yookaan yaa'a isaa keessatti argamu. Mee hidha laga Abbayyaa kana biyyoonni kun akkamitti ilaalu? Ilaalchi isaan qaban miirri isaan keessa jiru maal fakkaatame? Tole gaayi waayeen. Hidha laga Abbayyaa jedhamu kun amata hedduudhaaf sirbamaati kan ture. Nus daa'imummaadhaa kaanee waa'ee Abbayyaa kan nama dhagee jaanillee yoo arguu baanne yeroo sana. Namoonni sirban hundumtuu kanuma sirbu. Haa ta'u malee bishaan kun biyya Oromaati kan inni dhaqu. Biyya kanaaf bu'aa inni buusee hin jiru. Kun immoo akka waliigalaatti yeroo ilaalamu biyyi keenya waan itti gargaaramuun irra jiraatutti hin gargaaramneedha. Biyya keenya duwwaan mootuun ta'in biyyootumti amma keessa jiru fakkeenyaaf Ugaandaa, Ruwaandaa, Burundii, Koongoo amma olitti Keeniyaa, Taanzaaniyaa warri jedhaman kun haala sana keessatti kan isaan argaman. Kanaaf amata hedduudhaaf laga isaanitti bishaan isaanitti hin fayyadamne. Haa ta'u malee Itoophiyaanis yeroo ammaa kana gaaffii isheen kaafte kanaa wajjin wal qabate biyyooti kun bifa walqixxaataa ta'een bifa feer karaa ta'een walii wajjiniin gargaaramuutu nurra jiraata jedhaniiti kan irratti walii galanii mallattoos kanaan mallateessan. Gibsii fi Sudaanii fi Koongoo irraa kan hafee warri kaan walii mallateessan jiru jechuudha. Kana ka'umsa godhachuudhaan yeroo ammaa kana Abbayyaa sadarkaa kanaan hojjetamuunsaa dhugaa dubbachuudhaaf uummata biyya kana keessa jiru duwwaatu hin ta'in addunyaarra kan jiru uummata Itoophiyaa kana hunda kakaasechuun hin danda'ama. Maaliif laphee isaa keessa jira jalqabayyuu wanta ta'eef. Kanarraa ka'uudhaan diyaasporaan yookaan immoo namoonni biyya alaa jiran kun akka mootummaatti boondiin akka isaan bitanii deeggarsa godhan akka waan barbaadameef gama kanaa yeroo ammaa kana boondii bituudhaan deeggarsa gochaa jiru. Sana duwwaan mootuu hin ta'in ogummaa kan qabanis ogummaa isaaniiti. Haalli siyaasaa yeroo ammaa kana Abbayyaa irratti deemsifamaa jirus immoo maal akka ta'e hubatanii namoota biraatti ibsuudhaanis hojii guddaadha kan hojjetaa jiran wanta ta'eef keessattuu waa'een Abbayyaa kun uummata kana walitti fidee jechuun ni danda'ama. Meega Ambaassaadar yeroo dabree tibbuma kana jechuudha bakka hidha Abbayyaa san dhaqanii hidha haaromsaa san daawwachaa turtaniirtanii maal hubattan? Maal irra jira hojiinsaa? Laga Abbayyaa yeroo darbee deemeen ture akkan daawwadhee argetti tokkoffaa dhugaa dubbachuudhaaf hojiin achitti hojjetamaa jiru kun hamilee gaarii kan namaa kennuudha. Ogeessi achi jiran kun halkanis guyyaas hojii kana xumuruudhaaf
hamilee guddaadhaan kan isaanitti deemaa jiran kan isaan hojjetaa jiran maaliif hawaas bal'aan dugda isaanii duuba kan jiru ta'uusaa waan hubataniif gama kanaan keessattuu hojii yeroo ammaa kana lafarratti hojjetamaa jiru kan nama jajjabeessudha. Amma gara persentii 18% ga'uusaati kan nu ibsani. Kun waan salphaa miti maaliif bishaan kana jal'isanii iddoo tokko gossanii hojjetanii kan biraatti immoo jijjiirrachuun waan hamaadha. Iddoo sanammoo dhagaa baay'eedha kan jiru dimaamitiidhaan dhagaa kana caccabsanii hojjechuun waan salphaa miti. Kanaaf akka waliigalaatti yeroo ilaalamu maalinni kan abdii namaa kennuudha. Akka gaariittis deemaa jira wanta ta'eef hawaasi bal'aan illee kana hubatee deeggarsa amma jalqabe kana ciminaan itti fufuun gaarii natti fakkaatan. Yeroo jedhame keessattis dhumuu waan danda'uufi haala amma qabame kanaan kan itti fufu yoo ta'e yeroo gabaabaa keessattis hin xumuramaa hamilee guddaadha kan namaa kennachuu ni danda'ama. Odeeffannoo qabnuun gaa hojjettoonni achi jiran ogeeyyiin achi jiran sa'aatii 24 hojiin addaan citu yaada jedhu. Kuni muuxannoo ogummaa adda addaa argatan caalarra aadaa hojii keenya jijjiiruu irratti maali bu'aan inni qabume? Maa akkamitti hubattan kana? Kuni baay'ee gaariidha. Fakkeenyaaf amma yeroo muummichi ministeera kanaan dura dubbatanis ogeessa mataa keenyaatiin kana raawwachuu dandeenya jedhaniiti kan isaan kaasan waan baay'eedha kan ka'e. Kanarra dhaabbadhee yeroo ilaalu maalinni ogeessi kun dhugaa dubbachuudhaaf tokkoffaayi. Ogummaa sanarratti ofitti amantaa uumaa deemuusaa ogummaa argataa deemuusaa kanarraa duwwaatuun ta'in kan biraallee hojjechuudhaaf fakkeenyaaf naannoo gibeefaa warra hojjetaa turaniidha balasii warra hojjetaa turaniidha ogummaa isaanii diivelooppii godha ijaaraati kan isaan jiran kanaaf kanammaa kun waan nutti fakkaatudha kan isaan jedhaa jiran kun abdii guddaa namaa kenna. Gama biraatiin immoo keessattuu dargaggoonni rifeensa isaaniillee filatanii beekan halkaniif guyyaati kan isaan hojjetaa jiran. Iddoon sun immoo qilleensi isaa dhugaa dubbachuudhaaf hamaadha. Baay'ee ho'a wanta ta'eef halkaniif guyyaachi keessa dhaabbatanii hojjechuu jechuun kan biraatiif iyyuu fakkeenya ta'a. Dargaggoota biraatiifis immoo ogeessa biraatiifis immoo hamilee guddaa uumuufii danda'a jechuun ni danda'ama. Egaa akkuma walii galaatitti dargaggoota isaa ta'u hawaasa biyyattii tanaatiif akka gorsaatitti akka ergaatitti wanti isin nu dabarsitan keessattuu yeroo dargaggummaa keessanii sirna nama nyaataa sirna mirga uummataa dhiitu san kuffisuudhaaf qabsoo keessa turtanii yeroo san dabarsitan immoo biyya tasgabbooftuu biyya jijjiirama adda addaa fiddetan argamsiistaniirtan gaa qabsaa'onni yeroo sanii isa kanaan fa'a wal bira qabdanii dhaloonni amma jiruu fi duuban dhufu kuni maal gochuu qaba? Biyyi keenya guddina jalqabde kan itti fufsiisuudhaaf dargaggoota kanarraa hawaasa kanarraa maaltu eegama? Akka gorsaatti waliin dabarsitanoo jiraata. Tole gaayi akka waliigalaatti ergaan dabarsuu barbaadu tokkoffaa yeroo ammaa kanaa haalli amma jiru kuni haala lubbuu gaafatu miti. Haala dafqa gaafatudha. Dafqa jechuun halkaniif guyyaa hojjetanii biyya of jijjiiranii biyya jijjiiruudha. Kun waan salphaa miti. Haala darbe keessatti bu'aa bayii hedduudha kan turan. Haalli amma jiru kun immoo haala miijawaati kan jiru. Haala miijawaa yeroo jennu barataan barachuu irratti qonnaan bulaan qonnaasaa haala gaariitiin qotee oomishee argachuu irratti ogeessi ogummaa isaatiin hojii hojjetee waan barbaade argachuu irratti abbaan qabeenyaa qabeenyaa isaa bobbaasee waan barbaade bu'aa barbaade argachuu irratti haalli amma jiru kun imaammatii mootummaa keenya amma jiru kun dhugaa dubbachuudhaaf haala miijawaatu jira jedhanii kaa'uu ni danda'ama. Haala miijawaa kanatti immoo kan fayyadamu jiraachuu turaraata. Maaliif addunyaan kun kan uumamte ilmi namaa irratti hojjetee argatee akka guddatuufi kana bu'aatti jijjiiruutu nurra jiraata. Kanaaf immoo keessattuu inni guddaan dargaggeessa. Dargaggeessi iddoo jirutti hojii tuffachuu qabu. Waan argate hojjetee
waan xinnoo irraa ka'ee guddaatti darbuuf yaaduutu irra jiraata. Malee waan guddaa irraa ka'aa yaaduun hin ta'u, waan xinnoo irraa ka'aniitu waan guddaatti kan ba'an. Sana giddu galeessa godhatee hojjechuun murteessaadha. Yeroo hundaa harka maatii, harka mootummaa ilaalaa jiraachuu hin danda'amu. Tokko kana. Kan biraan dhugaa dubbachuudhaaf biyya keenya keessatti haalli nageenyaa, haalli misoomaa, haalli guddinni biyya kana keessatti dhufaa jiru kun gara fuula duraatti dhalooti gara fuula duraa jiru kun ijoolleen keenya abdii guddaa akka isaan qabaniidha kan inni sitti mul'isu. Nuyi har'a jiraachuu dandeenyaa boru hin jiru. Isaaniif garuu haala miijibaa uumanii darbuun murteessaadha. Maaliif? Haalli akkasii kun kan uumamu yoo ta'e fakkeenyaaf infiraastiraakcher yookaan bu'uurri misoomaa iddoo hundaatti hojjetamaa jira. Daandiin hojjetamaa jira. Baaburri hojjetamaa jira. Daandiin baaburaa. Maal kun hundumtu biyyi keenya biyyoota galii giddu galeessaa qaban bira ga'uudhaaf yaali isheen godhaa jirtudha kan inni namatti agarsiisu. Namooti biyya alaa yeroo adda dhufan maallaqa kana eessaa fidaniiti kan isin kan hojjetan jedhanii raajii dubbatanii deemu. Kun nu garuu yeroo adda na jiru waan nutti hin fakkaatu. Garuu jijjiirama guddaadha kan jiru kana irra bu'anii deemu murteessaadha. Kan biraan sadarkaa adda addaatti uummata bakka bu'anii geggeessitooti hojjetaa jiran jiru. Hawaasi kun geggeessitoota kana akkaataa isaan ittiin hojjetan maal godhan hordofuu waan biraa ta'e isaaniin geggeessitooti hawaasa dhaga'uutu raraata. Waan hawaasa keessatti uumamu waan jedhamaa jiru. Maaliif yoo dhaggeeffatte malee rakkoo yoo hubatte malee furmaata kaa'uu hin dandeessu. Kanaaf geggeessitooti sadarkaadhaan jiran hawaasa kana dhaga'uun murteessaadha. Hawaasis immoo waan achi keessatti uumamu kana geggeessitootaaf dhiyeessuun murteessaadha. Ta'uu baannaan wal ilaalanii deemu yoo ta'e rakkoon hin hiikamu. Yeroo hundaa immoo geggeessaan tokko yeroo gara taayitaatti dhufu isa deeggaruun immoo murteessaadha. Maaliif? Deeggarsa yoo qabaate malee innis raawwachuu wanta hin dandeenyeef kun jiraachuutu irra jiraata jedheen amanan. Kanarraa kan hafe haala sochii waliigalaa biyya keessatti adeemaa jiru kanammoo qixa hundaan deeggaruun gaariidha. Uummata biyya keessa duwwaatu hin ta'in uummati alatti argamullee sochii biyya keessa jiru kana appirisheetii godhuutu irra raata. Jijjiirame guddaan dhufaa jira jedhee yaaduutu irra raata. Akkasitti guddinnis dhufuu kan danda'u wanta ta'eef kun. Sadarkaan nu amma irra jirru kun guddina keenya gara fuulduraatiif baay'ee murteessaadha wanta ta'eef hundumti keenya iyyuu iddoo jirrutti waan nurraa eegamu raawwachuudha hojjechuudha. Dirqama waa tokko hojjechuu hin barbaachisu garuu iddoo jirutti hundumtu bakka jiru dhagaa yoo darbate waa tokko bu'aa argamsiisuu danda'a. Kanaaf qonnaan bulaanis iddoo jirutti barsiisaanis barataanis hojjetaan mootummaa kan biraanis. Ogeessi sadarkaa adda addaa jiru sun hundumtuu ka'uutu raraata akkasitti jijjiirame kan dhufu. Oduudhaaf jettee deemuun jira taanaan garuu jijjiirama fiduu hin danda'amu. Waan qabatamaa hojjetanii hawaasa jijjiiraa ofiis immoo jireenya ofii keessatti jijjiiraa deemuudha. Tokko kana kan biraan waa'ee korraapshinii maa jedhamanii malaammaltummaa irratti immoo qabsaa'uu murteessaadha. Malaammaltummaan jira taa'ennaan iyyummaa keessa ba'uu hin dandeessu. Maaliif qabeenya? Hawaasi bal'aan argachuun irraatu namni tokko fudhateeti kan inni walitti qabatee taa'u. Waan anaafate argachuun irra jiraatu namni biraa walitti qabatee ofiisaati taa'a. Kanaaf maalinni malaammaltummaa irratti waan siin taane argachuun sirra hin jiraatu kan jedhu irratti hawaasi kun qabsaa'utu irra jiraata. Kana ta'uu baannaan jijjiirama fiduu hin danda'amu. Kanarratti immoo tumsa guddaadha kan barbaadamu. Kanaaf burqaa malaammaltummaa kana sirriitti hubatanii sanaaf immoo furmaata ka'anii. Qabsuu gara fuulduraa kana finiinsuun baay'ee murteessaadha. Kanaaf hundi keenya iddoo jirrutti waliin haa hojjennu. Yeroo wal arginee dubbannus immoo haala kana dubbachuu, haala guddinaa, haala biyyaa dubbachuutu nurra jiraata. Ergaa jedhu dabarsuun barbaada. Egaa Ambaassaadar Daggifee Bulaa, beellama keenya nu kabajanii sa'aatii kana nu kennitanii yaada kana fakkaatu mudannoo keessan. Ogummaa qabdanis nuu qooduu keessaniif maqaa dhaabbata raadiyoo fi televizyiinii Oromiyaatiin baay'een isin galateeffadha. Ulfaadhaa galatooma. Galatooma. Daawwattoota keenya
Ega turtin ambassador daggifee bulaa waliin taasifne asuma irratti xumuramee jira. Torban keessummaa biraa waliin isin eegna. Kanarraatiif hanga xumura qophii keenyaa nu faana turtanii nu hordofuu keessaniif isin galateeffannaa. Ulfaadha.